Ashama jira jirtuu hordoftoota chaanalii kiyyaa hundi keessanuu nageenyi kiyya kan jaalalaa kan gammachuu kan onni irraa madde bakka jirtan maratti sin biraa ga'uun har'as viidiyoo biraa qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Viidiyoo irraa keessatti immoo waan baay'ee nama tolu tokko akkamitti daqiiqaa takka keessatti viidiyoowwan barbaanne fiilmis ta'uu danda'a akkasuma immoo diraamaa gurguddaa kan sa'aatiiwwan dhedheeraa qaban akkamitti dafnee daawunlood godhachuu dandeenya kan jedhu qabadhee isiniif dhiyaadhe. Egaa appilikeeshinoota hedduutu jiru kan aappii viidiyoo daddafee yookiin immoo faast viidiyoo akkamitti daawunlood akka godhu hundi keenya ni beekna jechuudha. Garuu viidiyoon aappiin har'aa qabadhee isiniif dhiyaadhe kun aappii baay'ee hunda isaaniirra kan baay'ee tokko namatti tolu tokkodha. Haala salphaa ta'een akkamitti daqiiqaa takka keessatti viidiyoo Facebook irraas ta'uu danda'a akkasuma immoo YouTube irraa wantoota barbaanne akkamitti daqiiqaa takkatti daawunlood godhuu dandeenya kan jedhu qabadhee isiniif dhiyaadhe jechuudha. Namoonni channel kiyya afaaraa dhuftan yoo jiraattan channel kiyya subscribe godhuu hin dagatina akkasuma viidiyoon kun yoo isinitti like hidhoota keessaniifis share godhuu hin dagatina. Egaa linkii viidiyoo kana descriptionii jala isiniif ka'a linkii aappicha kanaa jechuudha. Linkii gattuquudhaan kallattiimaan gara websaayitii isin geessaa websaayitii irraa aappii kana daawunlood godhachuu dandeessu jechuudha. Aappiin kun kunoo haala argaa jirtan kana daawunlood ni gootu jechuudha aappii kana. Egaa bilbila keessan irratti daawunlood isinii ta'ee ka'ee yeroo tokkoof gattuutu. Egas boda haala kanaan isin banama jechuudha. Aappiin kun haala kanaan isin banama jechuudha. Aappii baay'ee namatti tolu tokkodha. Asirraa haaluma argaa jirtan kana akkuma YouTube'itti fuula isaati irratti wantoota adda addaa kan baasu jechuudha. Fakkeenyaaf asirratti iddoo kana ni argitu jedhee yaada YouTube ka'edhu kanarratti yeroo tokko ni tuytu. Egas boda asirratti wantoota daawunlood godhuu barbaadan san search ni gootu jechuudha. Fakkeenyaaf asirratti haala argaa jirtan kanan asirratti search iddoo search kanarratti ni barreessitu. Fakkeenyaaf Oromoo diraamaa jennee yoo barreessine daqiiqaa dheeraa qaba jechuudha. Sa'aatii dheeraa kan qaban jechuudha. Haala kamiin daawunlood gootu ka jedhu qabadhee meesin garsiisa. Haala argaa jirtan kanan daqiiqaawwan hedduu dheeraa kan qabanii fi daqiiqaa 15 hanga 20 akkasuma immoo hanga sa'a tokkootti kan jirus jira jechuudha. Mee fakkeenyaaf diraamaa moo'ii daawunlood goonee isin garsiisa haala kamiin daddafee akkamitti daawunlood godha ka jedhu jechuudha. Mee fakkeenyaaf diraamaa kana daawunlood haa goonu haala argaa jirtan kanaan isinii banaa. Egas booda iddoo kana daawunlood ka jedhu kana ni tuytu. Egas booda haala kanaan isinii filata. Kan gubbaa kana irratti osoo hin taane kan gubbaa kana karaa audiootiin daawunlood godhuu waan ta'eef isin kama jalaa kana irratti tuytu. Egas booda daawunlood ka jedhu kana ni tuytu. Egaa daawunlood ta'uu eegalee jira. Haala argaa jirtan kana daawunlood ta'uu eegalee jira. Kunoo sakandiiwwan muraasa keessatti kan daawunlood ta'uudha. Haala argaa jirtan kanaanis gad harkistanii asirratti kunoo baay'ee ariifata jechuudha. Fakkeenyaaf mee wantoota biraa daawunlood haa goonu. Fakkeenyaaf sirboota barbaadan haala kamiin daawunlood akka gootan isin garsiisa. Ifama. Haala argaa jirtan kanaan fakkeenyaaf viidiyoowwan barbaadan daawunlood godhuudhaaf haala argaa jirtan kanaan isin waan barbaadan daawunlood godhachuu dandeessu jechuudha. Garuu aappiin kun baay'ee waan nama tolu tokkodha. Kan faastii haala ajaa'iba ta'een kun viidiyoo kana xumuree jira jechuudha. Viidiyoo kan xumuree jira jechuudha. Haala argaa jirtan kana xumuree jira. Baay'ee waan nama tolu tokkodha. Aappiin kun baay'ee waan nama tolu akkasuma immoo aappii kanarraayis mallaqas argachuu dandeessu jechuudha. Viidiyoo itti aanu irratti akkamitti mallaqa argachuu kan dandeessan kan jedhu kun haala argaa jirtan kana haala kamiin mallaqa asirraa argachuu dandeessan kan jedhu qabadhee isin garsiisa. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan tura.